Dubartoonni afaan fuudhaa sadiiqaa kun jedhanii sadiiqaa kun jechuun kun immoo waan kana fudhata. Lamaa jechuudha. Lamaan kana waan hin jiru sun hin garuu qaallichaa gaafa kaan namni itti heddummaate keessummaan isaa irraa quban qabne itti heddummaate nyaata waa xiqqoo takkaan lafa jira. Namni maqaa irra shiri jee qorii xiqqoo takkaa jidduu ta'a. Abbaan manaa kam jee nama dila kana nyaata haga kana bismillah waa furtuwadhaa jeentu. Akkasitti sheekan iddoo as keessa jira yeroo dhawaa xiqqoo akkasitti obsa rabbi isin haa kanu. Amiin jira. Obsa rabbi isin haa kanu. Akkasi rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala quraana isaa keessatti وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إلى آخر الآية. Hoggaanii fi jidduu nama lama kawallabee sirreessitan, nama lama kawallabe hoggaa jidduutti haasoytan, yaa manguddoo hayyee, rabbiin akka haqa jidduu murteessitan isin ajajaa jaaduma. Amantiin teenya, amantiin islaaminaadhaa tuni amantii salaataa fi soomana, zakaadhaa fi hajjii bichaan nama ajajjuu miti. Amantii jiruu fi jireenya if keessaa qabdu. Ta hoogganamuudhaa fi hoogganuudhaas if keessaa qabdu. Amantiin islaamaa jechuudha. Amantii walqixxummaadhaan addunyaa tana jaarraa 1000 dura gaggeessaa turte jechuudha. Jaarraa 100 dura. Arraan tana garuu amantuma teenya san fooqoon fakkeessanii akka waan isiin amantii walqixxummaa hin ta'in takkatti addunyaan irra jiru tun barsiisu jirti jechuudha. Nuti isarra sadarkaa keessa jirru tana keessatti mee amantiin islaamaadhaa dhiiroo waa'ee walqixxummaa, waa'ee dimokiraasii akkam jetti? Mee dimokiraasii amantiin islaamaa tun ni qabdi waan jettu nama jilaaltan. Hin taane? Anumaa jirtanii mi? Haasoonni namni tokko haasoo faayidaan qabu. Gama lamaan yoo hojii haasoo ni malee. Gizee isin hayyee laaffistananis maayikii lamaan gaa beekadhaa isinitti dheeressu. Akkasitti rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala quraana keessa yeroo walqixxummaa labsu akkam jedhu? إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Akkana jedhama. Yaa ilmaan namaa, nuti dhiiraa dhalarraa isin uumne. وجعلناكم شعوبا وقبائل ibidda ibiddaa fi gosa gosa isin goonee isin uumnee jee ammaas. Maaliif gosa gosa goonee isin uumna jennaan, لتعارفوا kun noole, kun araba, kun ala, kun akkasi jettanii akka wal beeytaniifi malee akka walirra dhaadattaniifi miti. Gosa tanaa tana caala jechuudhaafi miti. Ganda kanaa ganda kanarra olaantummaa qaba jechuudhaafi miti. Namu haqa wal qixa qaba. Wanni gosa gosa goonee isin uumneef akka wal beeytan bichaadhaaf ijaa rabbiin. Wal qixxummaa yeroo labsu jechuudha. Kanaa arabaan hin jirtu. Kanaa ajamaan hin jirtu duuba. Kanaa habashaadhaan hin jirtu. Amantii islaamaa keessatti rabbiin as keessa wal qixxummaa labsa. Namni kun maaliif wal jaalaree jennaan, إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Irra jaalatamaan kabajamaan rabbi biratti أتقاكم jedhe, kanuma rabbi irra sodaatu jedhu. Sodaata rabbi isin haa kennu. Yaa rabbi aamin. Yaa rabbi aamin. Nabiin keenya لا فضل لعربي على عجمي jedha. Caalmeen hin jiru, olaantummaan hin jirtu, arabaaf ajamarra olaantummaan hin jirtu jaatuma. Ka arabaatii fi ka ajamaatiis, warri araban ta'inis waluma qixa jechuu gaaddisa islaaminaa keessatti. Dimokiraasii jechuun tana. Walqixxummaa gisee jaan tana. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa amata 1440 fi meeqa? Irraarra 43 jirra jechuudha. Amata 1443 dura aannu kun waan tana haasa'u jira. Arraan tana warri faranjii dimokiraasii jee akka waan nuti hin dhagayini takkatti arraan tana lallabu jiran. Dhageeffataa, walqixxummaa gisee jaan fakkeenya tokkoon isinii kaasa. Walqixxummaan bakka shani qoodamti. Shanan irraa tan duraa العدل بين الزوجين. Walqixxummaa jidduu namni jaartii lama lamaa ol qabu walqixxummaa jidduu jaartii isaa godhu. Amantiin islaamaa bakka tanaas akka malee eegi. Nabiin hadiisa keessatti. Man kaanat lahu imra'ataani, namni jaartii lama qabu, famaala ilaa ihdaahun, gama takkaa kadabe, guyyaa qiyaamaa ni dhufa, washiqquhu maa'il je haala cinaachisaa jallaa ta'een dhufa. Walqixxummaan hojjete jechuu kan namni godhe. Haqa jaartii lamaanii yoo takka irra ol kaase, inna amantiin islaamaa walqixxummaa eeguula manarraa gatee galtee beekadhu. Kunis walqixxummaadhaan dhabannaa qabe. Warri keenya kaammaa kun dhalaa lama fuudhuun mirga isiidhaa sarbuudha jaanii beekan. Rabbiin immoo fuudha hayyee walqixxeessaa. Yoo walqixxeessuu baattan guyyaa qiyaamaa cinaachi keessan tokko jallattanii dhuftanii jira. Kunis walqixxummaa dimokiraasiidhaa jechuu lafa qabe. Kan lammaffaadhaa al-adlu bayna al-mutaqaasamiina jedhan. Warra nama wal mormu jidduutti haqa dalaguudhaa jedhan duba. Nama wal mormu jidduutti haqa dalaguudhaa. Haqa dalaguu gisee jedhan gubbarraa gaggaati bulchaa biyyarraa jechuudha. Akkasumatti itti aanarraa gaggaati. Bulchaa naannorraa gaggaati. Abbaa gandaatiin, liqambarirraan abbaa gandaatiin hattaa gareedhaan gagguti jechuudha. Ilaa hanga abbaa manaa dhootu. Namuu geera qaba. Kullukum raa'in jaalanii hadiisa keessatti. Isin hundinuu tiissiteedha. Wa kullukum mas'uulun an raa'iyatihi. Hundi keessan waan tiissitanirraa ni gaafatamtanii jedha. Imaamni ganda kana keessa walqixxummaa dalaguu qaba. Abbaan araddaa araddaa tana keessa walqixxummaa dalaguu qaba. Akkasumatti abbaan gandaa ganda keessatti abbaa gandaa bichaa miti. Manguddoonis ganda keessatti nama jidduutti haasoftu keessatti walqixxummaa dalaguu qabdi. Kana Rabbiin Qur'aana keessatti dubbate. وإذا حكمتم بين الناس yaa ganda keenya, yaa manguddoo, yaa warra waa nama jidduutti haasawu, hoggaanii fi nama jidduutti haasoytan haqa nama jidduu muraadha. Haynin jiru haqa ofii fuudhi zamana waliin jaan keessa jirra nuti. Akkasii miti? Aboo zamana kana haynin jiru haqa ofii fuudhi ijaan wallaalaa manguddoon akkas gooti. Hedduu beekan akkasitti kunis haqa islaaminaan eeti. Fakkeenya tokkoon isinii kaasa. Islaaminaan nu warra gartee shahaadaa jee kana bichaadhaaf haqan eeyne. Zamana Umar bin al-Khattaab khaliifaa rasuula keenyaa kan lammaffaadhaa jechuudha. Zamana inni biyya bulchu keessatti amata 11 biyya bulche Umar. Amata inni biyya bulche san keessatti biyya Misraa cabse ja'an Umar. Yeroo biyya Misraa cabsu Amri ibn al-Aas bulchaa biyya sanii irra godhe jechuudha. Sahabaadha Amri ilma Aas jechuudha. Yeroo Amri kana irra godhe dorgommii fardaa jira ja'an duba. Biyya san Yahudaanis ni jirti. Warri amantii Yahudaa hordofu jechuudha. Gaaddisuma Umar bin Khattaab jala goranii beekan. Umarii bulchaa isaaniiti yeroo san. Amma gaa naannoo Amri bulchu tana biyya Misraa tana keessatti dorgommiin fardaa gisee dhufte micaan Amrii kunii fi micaan kaafiraa tokko dorgommii walii ba'an jaan duba. Zamana walqixxummaan kaafiraa fi Islaama jidduu akkasitti dhufte. Eenyu walqixxummaa san gaggeesse? Bara waajjira Yahudaatii miti. Ummatuma keenya kan Muslimaati jechuudha. Kana yeroo wal dorgoman micaan kaafiraa kun dura ba'ee jaan duba. Gizee micaan Yahudaa kun dura ba'ee micaan Amri ilma Aas kuni maana dura baate jee alangaa mataa keessa tume jaan. Angaa nuti warra aangoo qabu, nuti Islaama, olaantummaa jara kanarra ni qabna jee kadhu jaan. Dhageeffadha, zabana hayni namaa ka kaafiraa ka Islaamaa keessatti eegame. Yeroo kana midhaan kaafiraa biyya tana keessatti abbaa isaatu amiira, abbaa isaatii ol Umarii jira. Dhageetiin Umaritti himate jee kute. Yeroo Umar bira tokko itti himate. Yeroo kana yeroo Umari dhaqu midhaan kaafiraa kuni, yaa Umar jeen, dorgommii fardaa takka dhufteeti an dura baanaan midhaan Amri ilmaas midhaan bulchaa biyya teenyaa akkanatti alangaa mataa keessa na tumee jennaan, Umar bin Khattaab daddafee waraqaa katabee Amri ilmaas Misratti itti ergee. Dhageeffachuu jirtaniimi? Waraqaa itti ergee maal jeen? Daddafii mucaa kee qabadhu koo jeen duba. Kana Amri ilmaas fiigaa dhufe jechuun mucaa isaa qabate. Yeroo kana Umar halangaa itti kannee mucaa kaafiraa kana hanga inni si tume mucaa Amrii kana tumii irraa qabadhu jeen duba. Laalame walqixxummaa amantii Islaamaa. Yeroo kana mucaan kaafiraa kun mucaa Amrii ilmaas kana tumee hanga inni dheerraa kabalate jechuudha. Kana Umar maal jee? Abbaa mucaa kanaatiis tumii jeen duba. Imaamata matarraa gad godhee dhallaa isaa tana keessa dhee jeen duba. Kana mucaan kaafiraa namaayyuu maal jee? Kana dhee ilma isaatii isaa miti, ilma isaa irraa kafaladhee jee duba. Akkasitti Umar maal jee? Wallaahi, mucaan isaa kun wanni si dheef aangoo abbaa isaa abdateetii jeen duba. Kana Umar maal jeen Amri ilma Aasiin? Yaa Amri, nama haati bilisummaa wajji dhalte akkami gabroomsuu feetanii jeen duba isin. Walqixxummaan amantii Islaamaa kana. Fakkeenyi lammaffaadhaa ka waa irraa bartan, zabana Aliyyi ilma Abii Xaalib biyya bulchu keessatti, Aliyyi ilma Abii Xaalib gaafa lola tokko lolan komboortaa lolaa tokko buuse jaan duba. Komboortaa lolaa yeroo buuse, zabanni dheeraadha, zabana inni aangoo qabu akkuma magaalaa keessa gabbeetti komboortaa isaa san ka magaalaa keessa gurguramu arge jaan duba. Eenyuun na jala haate jee, amma abbaa gurgurjuu san qabe jechuudha. Aboo, komboortaa kun kiyyaa bara, keetii miti jeen gurbaan. Yahudaadhaa beekadhu, kunis biyya Madiinaa keessa jira malee. Kana keetii miti jeen Aliyyiidhaan. Aliyyi beekadhu gaafsan bulchaa biyya. Arraan tana biyya gaafas inni bulchu mootii 30 olii bulche jechuudha. Biyya akka Suudii tana biyya 30 ol bulche Aliyyi gaafsan. Amiira muumintootaati jechuudha. Kana wal morman gaamma Aliyyii fi inni. Kun gurbaan kaafira ammoo Madiinaa keessa jiraata. Laali wal qixxummaa. Kanaa keessummaadha, kanaa warra biyyaati, kanaa damiinaa hin jettu duba. Hayni karuma dhufeen kuta jechuudha. Akkasitti yeroo wal morman gurbaan Yahudaa maal jee? Aboo, komboortaan kiyya ta'uu na harka jira kunooyi. Ragaa maaliif fidadha jeen. Kana wal morminaan maal jeen boodarra, hayaa naa fi ati wal mormine, abbaa murtii bira wal geessinaa jeen duba. Abbaa murtii jaanii jira gaafasis jechuudha. Shurey Halqaatii nama jaan. Nama ajaa'ibaati. Nama akkaan haga dalaguun beekamu. Abbaa murtii waliigalaa ka gaafasiiti jechuudha. Kana beekadhu, dubbiin tun waan ajaa'ibaati. Dhaga'u jirtanii? Amiira muumintoota har'aan tana mee eenyutu abbaa araddaa dura dhaabbatee kana ja'an? Abbaa araddaatii mi'a gabbuu abbaa gandaatii nu kana jechuun dandeessu. Bulchaa biyya meeqaa? Joo Baayiden godhe kana akkuma mootii addunyaa kana jechuudha. Kana yeroo wal morman qaadii Shuree bira waliin dhaqan. Aliyyiis akkuma nama tokkoon mana murtii dhaqee dhaabbate. Mana murtii dhaynaan namuu seeraa gadi du'a. Seera Rabbiin samii buuse saniin baanaa beekamu. Akkasitti yeroo kana Shuree Halqaatiin maal jeen? Maaltu isin fide jennaan, Aliyyiin kun kombortaa kana guyyaa lola akkanaatiin darbee gurbaa kanarratti hin argee jeen duba. Yaa Aliyyi ilma Abii Xaalib, kombortaan kun keetii dhugaadhaan hin beeka, ati hin kijibdu. Garuu immoo ana irra sii murteessuudhaaf ragaa fidachuu qabdaa jeen. Akka wanni kun keete ragaa fidachuu qabdaa. Gurbaan Yahudaa akkam jee? Kiyya ta'uu na harka jira kunoo, ani ragaan kiyya kanuma. Kana Aliyyi ilma Abii Xaalib ragaan hin qaba jeen. Eenyu qabda jennaan, gabricha kiyya tokkoo fi Huseeyniin qabaa jeen duba, ilma kiyya. Kana Shurey Halqaatiin nama ajaa'ibaati. Seera amantaa Islaamaa keessa jeeyya Aliyyi. Gabri kee ragaa sii ba'uu ni dande'a. Ammoo ilmi kee ragaa sii ba'uu hin danda'u jeen. Allahu Akbar. Aliyyi kombortaa dhabuuf deema laali. Woomasaa jechuudha. Gabri kee ragaa sii ba'uu ni dande'a. Ammoo ilmi kee ragaa akka amantii sii ba'uu hin danda'u. Ragaan nama lama ta'uu qaba. Saniifuu kombortaan kee ta'uu hin danda'u jeen duba. Kombortaan kee ta'uu hin danda'u jeen. Kana maal jeen duba? Aliyyi ilma Abi Xaalib hayaa gaa eega ta'uu baatee jee, mana murtiitii mataa qaqqabee kute jechuudha. Anaatu amiira mu'mintootaati jee dubbiin ukkaamsine. Akkasin maaltu hin jirre, gabaabsutti hin jira baate bishumaan naa. Kana gara. Yeroo kana maaltu hin jirre, Aliyyi mana isaa gale jechuudha. Mana galuudhaaf gizee bahu deemu gurbaan Yahudaa kun ni ajaa'ibe. Sa amiira mu'mintootaa ta'ee anaa keessummaa kanaa wajji akkamitti mana murtii dhaabbatee sanuu komboortuma isaa dhabee usee deemaa jee ajaa'ibeeti. Yaa Aliyyii dhaabbu, komboortaan kun keetii, guyyaa lolaa akkanaa gizeeti buustee lafaa fudhadhee, wallaa komboortaan kun keetuma, ammoo haqa dalaguu keessan kana hedduu na ajaa'ibsiiste. Amantiin tun amantuma dhugaati. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah jee yeruma sana mana jaannuba. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akkasitti Aliyyi ilma Abi Xaalib farda kiyyallee fudhu jeeni diinaara 100 1000 kanneef jaan duba maallaqaas. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wal qixxummaa gizee jaan akkana. Tanaas nama wal morme jidduutti, nama wal dhabe jidduutti manguddoon gandaa, manguddoon biyyaa, namni nama jidduu waa haasa'u arraan tana amaanaan si harka jirti. Namni baaxilaan nama jidduu murteeyse fahuwa finnaar jee nabiin hadiisa keessatti. Namni osoo beekuu haqa meeysee haqa nama tokkoo kanaa kanne badii nama kanaa kanaa kanne fahuwa finnaar jee ibidda keessa seene jaalala. Haqa dalaguu dhabuudha. Namni osoo hin beeyne Osoo dubbii adda hin baafatin manguddoon jarjartuun jechu. Namni haasawaan jarjaraan kan nama jidduu murteesse cubbuudhaan kunis guyyaa qiyaamaa irraa gaafatama jaan duuba. Qulqulleeffachuu qaba namni. Akkasii Rabbi isin haa laaffisu. Amaanaa guddoon nurra jira Rabbi isin haa laaffisu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Dhiigaa kana Rabbi nurraa haa geebu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Wanni narraa hafe waan takkaa jira, al-adlu bayna al-abnaa'i, jidduu ilmaan keessanii wal qixxeessuudha. Kanaas amantii Islaamaa itti namaa jira. Ilmaan keessan jidduu wal qixxeessaa. Fakkeenya biraallee kakanni nu ni jira, ammoo yeroo waan gabaabduu taateef akka garaa osoo hin ta'in akka bara jiraatan jedhanii saniifuu sheekan namoota hedduudhaa jira. Waan kana akkana beekuu qabnaa jechuu barbaadeeti. Asuma irratti isinirraa dhaabaa. Wabillahi tawfiiq wa ilaa liqaa'in.